Waggaa sadii yeroo akkasii kana nama sadiin jalqabee sagantaan waldaa kana keessatti daa'ima ishee xiqqoo mooteetiin jirti, isheen sitti lakkaa'amti waan ta'eef lubbuudha nama furii. Egasii booda torbeessaa nama torba taaneetu waaqeffanne jechuudha. Innaa torba ta'ee utuma lakkaa'amoo waggaa lammaffaa isaatti nama 60 taanee beeksifanne galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Gara lubbuu 26 tidatti fakkaata lubbuu haaraan waldaa kanatti gooftaa fudhatanii haga waggaa lamaatti jechaa jira. Bara kana immoo dheengadda beeksisnee turre namoonni waldaa kanatti qabamanii hojii waaqayyoos ta'e akkasuma waaqayyoon waaqeffachaa jiranii amma nama 120 irra dhufe waan isin dhibu keessaa dhukkuba eessa hospitaala meeqa dhaqee dadhabameedha. Yeroodhaaf dhiiga fincaa ture ergasii immoo numtiyyuun dhaabbate. Amma garaan isaa sadarkaa mukkuu xip jetti malee fincaalee nan buutue. Iddoo kanatti namoonni gaafa sana jirtan jirtu. Alatti illee obboleessi keenya shibbiroo kunootti sheekii wayii dhufeera jedhee na gaafatee lakkii eda galgala waamne jedhe kunoo taara shibbiroo akka hin somneef inni kunoo taara. Alatti na arge dafee maaliif masgiidatti fakkaatee boreesse natti fakkaata. Garuu hin dhufanii hin kadhatamee fi asumatti seexanni irraa cabee fagoodha malee waldaa kanatti qabama. Garuu biyyi isaa fagoodha. Yeroo sana yaadaan hin qabne akkaataan itti dhufe hin beeknu waaqayyo hafuura maarraa baasee battaluma sanatti isa fincaa'ee hin beekne xipxipisa jettu haayilaandii guuteen dhufe laafuun achi jiran fideen dhufne sheemee kitaaba quraana isaa keessatti gubuuf kaanaan alatti gubenne. Innaa kitaaba sana gubee galee fayyina miraakiliidha kan inni ofirratti arge namni kuni. Isa faada balatee nama 39 lubbuu haaraa waldaa kanatti gooftaa fudhate. Namoonni warri kaan garuu biyyatti kan isaan barataa jiran nama 2 wayii natti fakkaata. Buleettii keenya qanoodha kan fide nama 2. Waldaa kanatti obboloonni gooftaa fudhatan namoota kana karaa waldaa kanaa nama 39 jechuun waggaa kana namoota jijjiirama guddaa irratti argaa jiru. Yoo maqaa isaanii dha'ee nan gumatan jedheeti kana yaadu obboloonni kuni. Sababni isaa hojii waaqayyooti waan ta'eef isaan iyyuu immoo dhugaa ba'uu kan isaan danda'anidha. Namoota baay'ee jijjiirama guddaa irratti argaa jiru. Gooftaa fudhatanii ka'anii as keessatti illee hojii gurguddaa hojjechaa kan jirani. Isa jalqaba irratti yeroo tokkos dubbadheera obboleessa koo Obsaa galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Obsaa jechuun waldaa kana keessatti nama baay'ee iddoo guddaa qabuu fi namoota kakaasu kana waa jettuu waan ta'eef miknaatum iji seexanaa yeroo baay'ee dargaggoota irra kan inni jiru waan raanaa cabsitu harka hunda keessanii jechuudha. Ishee walii gallaa isinis immoo booriftaan itti naa dabalamtu waan ta'eef galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Booda ol ka'u namoonni maqaa isaanii dhadha'u galanni isaaf haa ta'u. Waa'ee Obsaa tokko waa tokko dubbadha waldaa kana keessatti daaquniidha. Daaqunii walitti qabaa ta'eera yeroo darbe filatame waggaa tokko wayii natti fakkaata erga dhufee duraan biyya lafaa keessas yoo ture akkuma Apholos kana baay'ee fixataama ture kan seenaa isaa dhageetti. Egaa kunoo tasfaayii jirtaa kana jiraatti gooftaa hin dhugaa xaraangiyaa ture bakkee ifaan bulanaan jireennis natti meera amma jijjiirameera waan ta'eef rakkina qabu ni obsa doonaase jijjiiramtee tamma sadan lafa sana hin jirtu. Balataan isaa kun immoo irraa luluqqaadhaa iddoo kanatti dhugaa ba'e waaqayyo humna digimtii irraa kaasee mataa isaa ergasii kan barbaadetti muradhadhee kunoo jira gidduu keessaa. Waggaa 6 guutuudha waaqayyo natsaasa godhee ergasii kaasee of kennee hojii waaqayyo hojjeta. Qabeenya jettumoo kaleessa isa boloonni biddeen ittiin toshan qoraan hin binnenu mukarraa gadi cabsaa turan kunoo darajjee wajjini. Bishaan jettumoo hojii waldaa kana keessatti dhugaa dubbachuuf bakka hundumaa ga'eeti kan inni hojjetu. Wambarii kana jettumoo utuu daaquun hin ta'in hojii daaqunoota gararraa yoo dubbadhe rakkinaan qabu. Warri kaan yaadaraa dhiifama naa godhaashii warri maqaa keessatti barreeffadhee hin jiru keessa koo keessa waan jiru kan jechaa jira. Inni kan biraan Abarraan jira, Darajjeen jira, mootummaan eessa dhaqee jira mootummaan jira. Inni seenaa qabu hundi isaaniiyyuu Abarraan akka jedhe jechuma isaa keessatti ol kaatu yeroo isin ol kaatan isin eebbisa. Eeggaddaadha kan inni kana taasise inni dhugaan baane garuu. Waldaan hundumaatti hafuura maalla keessaa baay'ee jalqabarraa ija koo kanarra nama ramoo baay'ee harkaa bade. Kottumee rakkadhuu dhuman harkaa bade. Dhiifama guddaa isaa biraa kenna. Waaqayyoo ulfina kennina. Merga keessa walitti buusaa wasiisuuf. Ija koo maal
Akkas ija koora mara yeroo mana barumsaa deemu. Blackboard akkasitti akka ni marti. Kanuma sirraa baruufi. Maaliif akka hundumaa isin gaafadhe barataa cimaadha. Barataan kuni gabawumsi baay'eedha. Kan amma isin argaa jirtan kanan isinitti dubbadhe malee amma fuula keessan dura jiru tajaajiltoota waldaa kanaas ta'anii warra jedhudha malee amantoota keessa hedduutu jira. Kan immoo iddoo biraadhaa dhufanii Waaqa isaan gargaara hedduutu jira. Waldaan keessan waldaan fayyina ayyaana Waaqayyoo kun dhuguma dhaloota baay'eedha fayyina taate. Amin jettani? Amen. Walitti buusaan masarka keessa. Haleluuyaa. Amen. Kan nama wajjin ta'u, kan nama gargaaru, kan nama eebbisu, kan nama dhaalchisus Waaqayyoo maqaan isaa haa kabajamu. Galanni gooftaa keenya Yesuusiif haa ta'u. Mee baay'ee isinitti dheeressuun barbaadu daa'imman gara iddoo kanaatti nu dhuftu. Isiniif kadhachuu waan barbaaduu fi daa'imman achi as nu ergitu kadhannaa farda keenya. Mee waa'ee daa'imman kanaaf yookaan ola deemtota abdii boruu warra jedhaman kana harka keessan walitti himaati Yesuusii bulchuun. Jabalaa Waaqayyoo! Waaqayyo utuu nu gargaarre beekuu wajjiniin hin jiru ta'ee arran geenyu turre ajaju sabni Israa'el sagalee Waaqayyoo. Waaqayyotu gargaare, Waaqayyotu lafa kana irratti argamanii isa akka waaqeffatan, Waaqayyotu godhe kanaaf Waaqayyoon jajama. Galanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Ameen. Mee ameen. Haleluuyaa. Harka keessanitti bal'istu. Harka keessanitti bal'istu. Yeroo baay'ee seexanni isaan kana irratti kan inni xiyyeeffatu. Waaqayyo gooftaan maccaa sammuu isaanii jireenya isaanii bilisa baasee guddina haaraa mootummaa Waaqaa yaada Waaqaa keessatti guddachuudha kan isaan qaban. Sagalee Waaqayyoo irrattitu barreeffamee jira. Ijoolleen irraa hin dhowwinaa achumattan kadhadha osoo hin taane sababa guddinaa sababa nagaa sababa jijjiiramaa taane amma ulfina kee irra keenyeerra abidda kee fayyaana kee irra keenyeerra bara baraan ulfinni kee wajjiniin haa ta'u bara baraan ayyaanni kee wajjiniin haa ta'u eebbifaman waraansi kamiyyuu isaan hin danda'i dhibeen kamiyyuu isaan hin danda'i maqaa Yesuusiin isaan haaressineerra ameen. Harka keessa walitti tumaa dhaqaasaa. Haleluuyaa. Waaqayyo bara baraan haa kabajamu. Mee ammas Yesuusiif ulfina kennaa amma isaan taa'e. Amantoonni wangeelaa waldaa fayyina ayyaana Waaqayyoo addunyaa magaalaa Bishooftuu keessatti argamu hundeeffamaa waggaa sadaffaa waldaa kanaa ilaalchisuudhaan galateeffannaa guddaa qopheessanii achirratti
waaqayyoon waaqeffachaa galateeffachaa jiru. Akkasumas immoo tajaajilaa isaaniitii fi jaalala guddaa qaban isaaf ibsuuf jecha gaabii akkaataa kanatti bitanii tuffisaati kan isaan jiranii. Akkasumas waan qaban walitti fiduudhaanii guyyaa kanarratti yookaan sagantaa kanarratti walii wajjin nyaachaa dhugaatii jiru. Baay'ee namatti tolu. Hojii waaqayyo hojjete baay'ee sanatti tajaajilu dubbachuu fi waaqayyo bara baraan Waljaadhaan biddeen nyaaddeetta. Dabalaa waraabaa. Qoxqoxsaan saamee afaan dhaadhaa. Suuraa tasaa. Nama jettee tasaa. Isin jedhee. Saami. Daa. Kot. Jabana